kabajamoo ittaanaa muummicha ministeeraa obbo Tamasgen Xurunee, kabajamoo pirezidaantii keenya obbo Shimallis Abdiisaa, abbootii gadaa, haadholii siinqee, jaarsolii biyyaa, dargaggoota, jiraattota magaalaa Naqamteef naannawaa ishee, duraan dursa ifti haaraa, biftuun ho'ituu haaraa, arjoomni Waaqayyoo nuu baay'atee ummanni keenya gadadoo cabuu boo'icha keessaa bahuudhaan waa'ee misoomaa mari'achuu danda'uu isaatiif gammachuu guddaa natti dhaga'ame isiniif ibsuu barbaada. Waggaa lamatti dura gaafa Wallaggaan dhufnu gaafa Naqamteen dhufnu akkuma isin yaadattan mariin keenya xiyyeeffannaan isaa boo'icha ture. Mariin keenya xiyyeeffannaan isaa ijoolleen keenya rakkatanii du'anii gadadoon baay'atee miidhaan baay'atee buqqa'uun baay'atee rakkannee akka taane rakkoo kana keessaa bahuudhaaf hojii haa hojjennuu kan jedhutu mariin keenya xiyyeeffannaan isaa dubbiin keenya kan xiyyeeffatu kanarra ture. Kaleessaa kaasee wanti Wallagga guutuutti argaa jiru keessattuu magaalaa Naqamteetti galgala arguudha danda'e arjummaa Waaqayyoo guddaa, gargaarsa Waaqayyoo guddaa, danda'uu Waaqayyoo guddaa. Dhuguma Waaqayyoo nama hodhabe harreedhaan hojjechuu akka danda'u Naqamteen ragaadha. Qabeenya addaa Naqamteef dhufee hin jiru. Chaayinaan addaa Naqamteef dhufee hin jiru. Injiinarrii addaa Naqamteef dhufee hin jiru. Arjummaa isaatu ifa godhe Naqamteedhaan. Kun abdii guddaa natti horee jira. Uummata kootti dhaamsa an dabarsuu barbaadu abdiin jira. Fuuldurri keenya nagaan nuu baay'atee, misoomni baay'atee, hiyyummaan seenaa ta'ee, gargaaramuu, kadhachuuf, hira dhaabbachuun seenaa ta'ee, Wallagga boriftaan naannoo garaagaraa, biyya garaagaraa gargaaruu sadarkaa danda'u hamma ga'u sanatti waliin taanee haala amma jalqabne kanaan hojjechuu dandeenye jennaan barri galataa nu fuuldura akka jiru wanta agarre irraa kaaneetu tilmaamuu dandeenya waan ta'eef gammaddanii baay'ee gammadeen jira. Gammachuun kun dhugoomee lafa qabatee bara dheeraaf turuu akka danda'u akkuma Jeneraal Taaddaseen Birruun jedhe lammiin barate, ummanni barate, mirga isaaf falmachuu, of guddisuu, of misoomsuu danda'a jedhee akka kaa'etti akkuma Aliin Birraa ummata keenya furmaan falli jiru barumsaan jabaannee cimnee jennaan rakkoolee garaagaraa nu mudachaa jiran hiikuu dandeenya jedhee akka Alii Birraan nu barsiisetti. Ummanni Wallaggaa akka biyya kanaatti akka naannoo keenyaatti wanti itti beekamu tokko hoo jiraate barumsa. Ijoollee isaa barsiifachuu, barumsaaf qabeenya qabu, maallaqa qabu oolchuu, barumsa irraa bu'aan argamuu danda'a jedhanii keessoo irraa amanuudha. Amantaan kun amantaa duwwaa ta'ee hin hafne. Wallaggi biyya kanaaf, Wallaggi Afrikaaf namoota guguddaa baay'ee gumaachee jira. Kaleessa siidaa Haayilee Fiidaa Naqamtee keessatti eebbisiisnee jirra. Isinitti waan isinitti dhaga'amu hin beeku anaaf gammachuu guddaa turte dhaga'ama. Gammachuun kun maalirraa madda jettan wal cabsuu, wal xiqqeessuu, wal hanqisuu keessaa baanee nama nu keessaa ba'e kabajuu, nama nu keessaa ba'e seenaa isaa akka mul'atu gochuun namichaaf miti ni deemee jira. Ijoollee ol baatuuf ijoollee gadeetti fayyada waan ta'eef aadaa jijjiira waan ta'eef
gammachuun kun inni guddaa kanarraa madda. Lammaffaa gama barumsaan Wallaggi Hayilee Fidaa Itoophiyaaf sadarkaa gumaache Wallaggis hin beeku, Oromiyaanis hin beeku, Itoophiyaanis qixaan hin beektu. Pirezidaant Alfaa Koondee kan jedhamu pirezidaantii Giinii Konaakiree waggaa 5-6 dur argadheen ture. Hayilee Fidaa wajjin biyya Faransaay kutaa tokkotti baratan. Pirezidaantiin sun maal jedha? Sammuun Afrikaa jijjiiru. Tasgabbii namarraan eegamne. Simboo bifa addaatiin adda isaarraa mul'atu. Nama akka Hayilee Fidaa argeen beekuu nan jedha. Nuuf garuu akkuma beektan maqaa isaa waamnee barumsa irraa barannee hanqinni moo jiraate guunnee dhaloonni irraa akka waan haaraa baratee guddatu gochuu keessa akkuma sabaatti rakkoo qabna waan ta'eef rakkoon kun kaleessa Naqamtee keessa waan cabeef kanarraa madda gammachuun koo isaaf miti. Gama siyaasaan isa duwwaa miti. Baarotumsaa hoo kaasnee ilaalle bara sana keessatti yaada guguddaa uummanni keenya hanga irra ajandaa godhatee gaaffii gaafatu namoota kaasee qabsaa'ee qabsoo uummata keenyaa finiinsee namoota aarsaa ta'edha. Warra akkasii gama siyaasaatiin Wallaggi Itoophiyaa guutuuf Oromiyaa guutuuf gumaachuu waan danda'eef barumsi kaleessa bu'uura ta'ee namoota kan uume ammas namoota haaraa hojii hojjechuu danda'an uumuu akka danda'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa ifa boruu jedhee godina garaagaraa keessatti ijoollee ciccimoo sassaabee waan isaan barbaachisu dhiyeessee ijoollee egeree biyya kana Afrikaa gaggeessuu danda'an uumuu keessatti waan haaraa hojjechaa jira. Maalirraa maddeeti? Ka'umsarraa, seenaarraa, aadaarraa barumsi furmaata ta'uusaa abbootiin keenya nu barsiisanii jiru. Namoota gurguddaa keessatti agareera waan ta'eef isarraa barumsa fudhannee bifa addaatiin barumsa xiyyeeffannee investmentiin gochaa jiru ammas bu'aa agarsiisaa jira. Bu'aan kun dabalaa akka deemuuf hundi keenya waliin dhaabbachuu xiyyeeffannaa addaatiin hojjechuutu nurraa eegama. Gama amantaatiin Onesimoos Nasiib, Asteer Qannoo, Guddinaa Tumsaa namoota dhuunfaa maqaa tokkoon waaman goone ilaaluun sirrii miti. Namoonni kun akka tabbaa kan ulfaatan seenaan isaanii kan himuuf kan dubbatuuf bakka hin jirretti bakka awwaalame irraa waggaa 50 waggaa 60 waggaa 100 booddee sagalee guddaatiin ol ba'ee namoonni gama amantaatiin seenaa addaa hojjetan lafa kanarraa naannoo kanarraa ba'uu isaanii gumaacha addaa gochuu isaanii akkuma tabba guddaatti har'a seenaa guddaa ta'e akka mul'atu namoota gochuu danda'an naannoon kun uumee jira. Guddinaa Tumsaa gaafa jennu bara kana keessatti sadarkaa Guddinaa Tumsaa addunyaa irratti gaaffii uummataa, gaaffii amantaa, gaaffii mirgaa kaasee kan barreesse, kan morme, kan falme namoonni akkasaa maqaa isaatiin waamaman baay'ee illee hoo jiraatan tokko miti dhibbi walitti dhaame amma Guddinaa Tumsaan ga'u. Dhibbi maaliif Guddinaa Tumsaa kaasuun barbaachise hoo jettan namoonni amma jiran hojii wal fakkaataa hojjetan akkasaa si'annaadhaan xiyyeeffannaa addaatiin barumsa jaallatanii dubbisanii sadarkaa biyyaa sadarkaa addunyaa gaaffii uummata kanaa fedhii uummata kanaa ibsuu barreessuu akka danda'aniif namoota akkasii kaasuun baay'ee murteessaadha. Gama teeknooloojiin awwaa fudhanne Ayyaanaa Birruu naannoo kanarraa maddee taayipiraayitarii Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif kan kalaqe Ayyaanaa Birruuti. Gama siyaasaa, gama amantaa, gama teeknooloojii namoota akkasii nu keessaa ba'anii seenaa keessatti akka turan kan godhe faawundeeshiniin bu'uurri barumsa.
bakka barumsi gahaa hin jirretti waan barbaanne yoo kaayyeeffannes galmaan ga'uu hin dandeenyu. Fedhiin jiraachuu danda'a, raawwachuuf garuu humni hin jiru. Humni raawwachiistummaa guddachuu kan danda'u barumsa irratti xiyyeeffannaa yoo godhedha. Wallagga aadaa akkasii waan qabuuf aadaa san ammas bal'isee guddisee sadarkaa biyyaatti namoonni guguddaa akkasii akka uumaman gochuun baay'ee barbaachisaadha. Gama muuziqaatiin, gama aartiitiin Saalee Dagaagoo aartii biyya kanaa, muuziqaa biyya kanaa namoota beekaman maqaan isaanii ka'an baay'ee isaanii kan uume kan leenjise isa. Gama hundaan namoonni maqaan isaanii waamame ol ka'ee dubbachuu danda'u. Naannoon uume, biyyi uume, ummanni uume kun har'as namoota akkasii of keessaa baasee gaaffii har'a rakkoo isaa har'a mudachaa jiru hiikuudhaaf itti gargaaramuu qaba. Namoota kaleessaa gaafa kaasnu namoota akkasii baay'isnee uummachuuf fedhii qabnu irraa maddaa jechuudha. Barumsi bu'uura ta'ee namoota akkasii eega uume har'a kan nu barbaachisu misooma. Uummata Wallaggaa, uummata Oromiyaa waa hunda caalaa furtuun rakkoo isaa baay'ee hiikuu danda'u misooma. Kaleessa dhagaa cilee agarree jirra, warqee agarree jirra. Har'a warshaa tokko jalqabsiisuu duwwaa osoo hin taane agiroo indastiriyaal paarkii kana ilaallee warshaa kana jalqabsiisuuf carraa guddaa argannee jirra. Warshaan kun akka Itoophiyaatti gama waan nyaataaf ta'e piroosas gochuu keessatti warshaan amma warshaa hara jalqabsiisnu kana kan ga'u hin jiru. Warshaa isa guddaati. Maallaqa biliyoona 30 oli mootummaan naannoo Oromiyaa kan baasu. Maaliif? Wallaggi boqqolloodhaan beekamaadha. Boqqolloo sana qonnee akka jiruun gabaatti baasuurra asitti piroosas goona yoo ta'e ijoolleen keenya hojii argatu, qonnaan bulaan keenya gatii gaariitiin gurgurata. Faabrikaa kanarraa namoonni fe'anii galchan, fe'anii baasan sochiin garaagaraa hin uumama. Inni immoo sarviisiidhaan magaalaa Naqamtee guddisuudhaaf nu gargaara jechuudha. Amma namoonni baay'ee Wallaggi miidhamee uummanni keenya rakkatee inni kaan ifa ba'ee inni kaan dhokatee inni kaan mana isaatti komachaa oola. Amma komiin nu ga'a. Agiroo indastiriyaal paarkiin kun hektaara 250 qaba. Sheerii 100 ol ijaaruu hin danda'amu. Hanga ammaa kan jalqabne baay'ee xiqqoodha. Mootummaan naannoo Oromiyaa bakka kanatti hojjechuun nama invest godhe hundaaf waan buusuuf waan danda'uuf riiskii fudhateetu biliyoona 30 bakka kanatti invest gochaa jira. Infraastiraakchara guutuu daandii ibsaa galchaa jira. Abbootiin qabeenyaa naannoo kanarraa ba'an 15, 20, 30 sheerii tokko fudhatanii hojjetanii jennaan yeroo gabaabaa keessatti agiroo indastiriyaal paarkiin kun indastirii guddaa ta'uu danda'a. Naannoo biraarraa muuxannoo fudhannu. Adaamaa, Bishooftuu, Bahar Daar, Direedawaa, Dabra Birhaan yoo deemne namoonni naannoo sanarraa ba'anii Finfinnee galanii biyya alaa deemanii qabeenya argatan deebi'anii naannoo isaaniitti faabrikaa gurguddaa hojjechuudhaan carraa hojii dargaggoof uumaa jiru. Dinagdee naannoo isaanii guddisaa jiru. Bifa mul'atuun keessattuu gama indastiriitiin magaalonni maqaa isaanii sila kaase hojii guddaa hojjechaa jiru. Hojiin sun Naqamtee dhufuudhaaf wanti isa rakkisu tokko iyyuu hin jiru. Diyaaspooraan qofaatti hoo dadhabe 15-20 ta'etu waliin ijaarrachuu danda'a. Inni Finfinneetti gamoo garaagaraa qabu immoo sheerii 1-2 hoo ijaare Wallaggaan kan gargaaru boo'ichaan hamii komii miti hojiidhaan. Namni Wallaggaa jaallatu haa hojjetu. Namni Wallaggaaf quuqamu
yeroonsa amma hojjennu hojii duwwaadha rakkoo wallaggaa kan hiiku. Naqamtee kaleessa ifa taatee bulte akkas miidhagdu sana kan agarre hojiidhaan boo'ichaan naqamtee ijaaruu hin danda'amu. Kanaaf uummanni keenya arjummaa guddaa, kennaa guddaa, gaarummaa guddaa waaqarraa arganne kana waaqni gaafa nuu kennu hojjedhaa dafqaa jiruuf jireenya keessan fooyyeessaa jedhee nu ajajeesoo jiru kennaa kennames daganne ajaja nuu kennames dhiisne akkasumaan teenyee boo'uudhaan biyya kana jijjiiruun hin danda'amu. Hin danda'amu. Hojii dafquudhaan dadhabuudhaan biyya miidhagaa akkasii kan keessaa ba'an osoo hin taane kan itti deebi'an gochuu akka dandeenyuuf waliin taanee hojjechuun yeroonsa amma mootummaan keenya kanaaf qophaa'aa ta'uu isaa isin ibsuun barbaada. Jalqabbiin keessan baay'ee miidhagaadha. Jalqabbiin kun firii buusee uummanni keenya irraa fayyadamaa akka ta'uuf yeroo kamiyyuu caalaa waliin taanee nageenya buusnee gara hojiitti bobba'uun fuula keenya gara hojiitti jijjiiruun yeroonsa amanatti fakkaata. Waa'ee Buusaa Gonnofaa hundi keessan akka beektan qonnaan bulaa Oromoo kan qote kan galfate hunda hin gurguru. Uummanni Oromoo naannoo magaalaatti jiraatu kan bite hunda nyaatee hin fixu. Guyyaa rakkoof jedhee kaawwata. Ijoollummaarraa kaanee dhagaa guddanne guyyaa rakkoof jedhu. Amma bitan irraa ammate hambifatu. Rakkoo maaliitiin nyaannaa gaafa jennu hin beekamu. Duuti dhufuu danda'a. Ollaan rakkachuu danda'a. Waan qaban hunda fixuun sirrii biteedha. Sabni aadaa akkasii qabu kun har'a seeftineetiidhaan gargaaramuudhaaf hiriira galee eeggachuun qaanii seenaa cabsuu aadaa eenyummaa ofii dagachuu waan ta'eef Oromoon kadhachuu hin qabu, Wallaggi kadhachuu hin qabu, Itoophiyaan kadhachuu hin qabu, aadaa qabdu, barumsa qabdu isaan gargaaramtanii wal gargaartanii of dandeessanii akkuma sila kaa'atoo sanatti naannoo biraa gargaaruu biyya biraa gargaaruuf qophaa'aa ta'uu qabna. Hawwiin koo inni guddaa Wallaggi kuntaala amma kana biyya akkasii gargaare oduu jedhu televizyiina dhaggeeffachuu. Kadhannaan, tuffatamuun, qooduun, wal cabsuun nu gahee jira. Amma tokkummaa cimfachuu, hojiitti bobba'uu, carraa arganne kanaan gargaaramne hojjechaa, irraa buufachaa, irraa gammadaa, galatammoo galchaa. Galatammoo hin dagatinaa. Isatu waa baay'ee fida waan ta'eef. Mootummaan keenya akkuma kanaan dura isinii kaase mul'ata qaba. Mul'anni isaa biyya jijjiirame, ummata jijjiirame, ummata kadhaa keessaa ba'e. Badhaadhina ummachuu danda'u gochuu dandeenya. Mul'ata kan barreeffamaan, mul'ata kan hojii qabatamaan hiikuudhaaf woo xiqqaate akka mootummaatti kaayyoo 5 keenyee jirra. Kaayyoon inni jalqabaa waan qabnu, waan uumamaan arganne adda baafannee itti gargaaramuu danda'udha. Osoo dhagaan cilees jiru biyya alaatti fiduu, osoo boqqolloon gahaas jiru, bunni gahaas jiru, shaayiin gahaas jiru asitti pirooses gochuu dadhabnee gatii isaa walakkaadhaan gadi buusnee gurguruu, isa akkasii hubachuu, irratti dammaquu, waliin dhaabbachuudhaaf qalbii jijjiirrachuu, wal gargaaruudhaaf qophii addaatiin walii hojii hojjechuu danda'uun kaayyoon jalqabaati. Inni lammaffaa gaggeessummaa fagoorraa yaadaan dubbiidhaan ibsamu duwwaa osoo hin taane gaggeessummaa hojii guyyaa guyyaa hordofuudhaan piroojeektii jalqabne finnee irraa fayyadamuun aadaa akka ta'u gochuudha. Fakkeenya uummanni as jiru kun waggaa tokko dur
gaafa istaadiyeemitti ol agarree naqamteen jijjiirraa jennee gaafa dubbannu gammaduu dandeessu malee sadarkaa dubbatame sanatti namni isin keessaa guutummaatti amane tokko jiraannaan baay'ee na dhiba. Amanuu rakkisaadha. Garuu ji'a keessatti waan naqamteen ta'e ilaala. Maaliif mootummaan naannoo Oromiyaa itti dhiyaatee hordofee bakka hanqinni jirutti guutee gaggeessuu waan danda'eef gaggeessummaa akkasii barbaada. Piroojeektiin kun guyyaa 800 booddee yookaan waggaa 2 walakkaa booddee hin dhumaanuun jedhanii jiru. Waggaa 2 booddee gaafa deebinu piroojeektiin kun hin dhumu taanaan kaayyoon keenya inni lammaffaa galmaan hin geenye jechuudha. Dubbachuu miti, waadaa galuu miti, hojjetanii agarsiisuudha. Kanaaf gaggeessummaan amma hordofaa jiru piroojeektiin 100 lakkaa'amu jiraachuu ni mala. Bakka hundatti hordofne hanqinni yoo jiraate itti guunne yeroo isaatti fixuudhaan uummata keenya gammachiisuun kaayyoo isa lammaffaati. Inni sadaffaa hojmaata fooyyeessuudha. Hojmaata jechuun fakkeenyaaf magaalaa Naqamteetti miilaan deemuu akka dandeenyuuf wookoo hojjennee jirra. Baayikiif daandii hojjennee jirra. Magaalli qulqulluu ta'uu qaba jennee jirra. Biqiltuu dhaabnee jirra. Magariisa dhaabnee jirra. Kana eeguun kana tiksuun hojmaata barbaada. Magaala ife magaala bareede ummata magaala sana eeguu hin dandeenye taanaan deebi'ee bada. Namni karaa adeemuuf maluuf deemuu qaba. Konkolaataan karaa adeemuuf maluuf deemuu qaba. Bakka dhaabbachuu qabu dhaabbachuu qaba. Margara deemnaan biqiltuu kunuunsuu dadhabnaan ummanni ollaa naannoo sana jiru maaliif jedhee gaafachuu qaba. Hojmaan akkasiin jiru taanaan inni kaleessa gammanne kun ji'a 3 ji'a 6 booddee deebi'ee kan badu ta'a. Hojmaanni kun teknooloojiidhaan gargaaramuu qaba. Fakkeenyaaf magaalaa Naqamtee keessatti yeroo jalqabaatiif tiraafik laayitii hin finnaa jennee jirra. Maaliif makiinaan baay'achaa jira. Namni akka agartan baay'eedha. Seerri hin jiru taanaan hojmaan hin jiru taanaan miidhaan qaqqabuudha waan danda'uuf teknooloojiidhaan gargaaramne akkaataa uummanni baay'ee bakka tokkotti karaa nagaatiin bahee galuu danda'utti hojmaata teknooloojiidhaan gargaaramu bocuudhaan hojiitti jijjiirra. Inni arfaffaa fedhiin uummata keenya maayinni uummanni maal barbaada? Fedhiin isaa sun ammaaf kan raawwachuu danda'uudha moo kan danda'u miti? Amma maal yoo goone rakkoo isaa hiikuu dandeenya. Boriftaan maal gochuudhaan rakkoo isaa hiikuu dandeenya. Mul'anni keenya ishee fuuldura jirtu dhakaa kakaasuu duwwaa osoo hin taane waan oolee buulee dhaloota egeree irratti impaakti qabu bu'aa qabu gochuudhaaf maayinni fedhiin keenya kan jedhu adda baasuudha. Fakkeenyaaf agroo maaliif barbaanne asitti boqqolloo qabna, buna qabna, shaayii qabna. Kan akka jiruun dheedhii isaa feenee bakka biraa geessuurraa asitti piroosesoo goone bu'aa guddaa irraa buufanna. Bakka kanatti galteen gahaa bakka hin jirretti faabrikaa ijaaruun gatiin qabu. Galteen gahaa garuu jira. Dhakaan jira, boriftaan, giraanaayitii, maarbilii jennee babal'isuu dandeenya. Kan sibiilaaf ta'u ayiran ooriin naannoo kana jira. Sibiila baasnee jennaan boriftaan makiinaa jechuu dandeenya. Maaliif? Galteen isaa waan jiruuf. Maaltu nu barbaachisa? Akkaataa kamiin hojii wal hidhatee kaayyoo isa guddaa galma ga'uu danda'u hojjechuu dandeenya kan jedhu adda baasuudhaan hojjechuun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Kana gochuudhaan sirna uummannaadha. Sirna akkamii uummanna? Uummattoota Itoophiyaa hundaaf sirna qixa ta'e. Amma fakkeenyaaf paarkiin akkasii kun Naqamteetti jalqabamuuf jedha gaafa jedhamu namoonni tokko tokko maali Oromiyaa duwwaadhaa Wallagga duwwaadhaa jechuu ni malu. Garuu dogongora kun Wallaggatti kan hojjennu boqqolloo waan qabnuuf, buna waan qabnuuf, shaayii waan qabnuuf bakka boqqolloon hin jirretti faabrikaa kana ogeessine gatiin qabu. Bakka sana immoo deemnee waan uumamaan arjoome kennameef ilaallee isarraa kaan immoo warshaa isaaf ta'u
hojjechuu hin danda'amu. Inaaffaadhaan osoo hin taane bakka kamitti maal hojjennu walitti dhahamee akka biyyaatti hiyyummaa keessaa nu baasuu danda'a. Jijjiirama ummata keenya tokkoon keenya tuquu danda'u akkaataa kamiin uumuu dandeenya jennee yoo hojjennu sirni sun hundaaf qixa waan ta'eef, sirni sun hunda hammata waan ta'eef, sirni sun hunda fayyada waan ta'eef oolee buluu danda'a. Sirni ofittummaadhaan guutame, sirni anamalummaadhaan guutame, sirni naannoo koof duwwaan guutame fagoo deemuu hin danda'u. Mootummaan keenya Oromiyaa hin jijjiira, Sumaalees hin jijjiira, Affaaris hin jijjiira, Amaaras hin jijjiira, Sidaamoos hin jijjiira. Mootummaan kun mootummaa Oromiyaa jijjiiruuf duwwaa uumame miti. Mootummaan kun Itoophiyaa jijjiiree achi keessaan Afrikaa harkisee kan baasuudhaaf hawwiif mul'ata qabudha. Namoonni mul'anni isaanii xiqqaatee nu xiqqeessuu akka hin dandeenyeef sababa bal'aa kanaaf ergaan dhaamsuu barbaadu aadaan keenya, eenyummaan keenya hammachuu, gorshuu, kennuu, gargaaruu, ofitti qabuu kan qabnu irraa qoonnee kan hin qabne irraas qoonnee kennuu waan ta'eef isarraa waan nu xiqqeessu irraa of eeggachuu qabna. Abaarsi namaa, jechi namaa nama cabsa. Jechi kun gaafa bayyachaa deemu immoo aadaa ta'ee dhugaa waan ta'uudha amaluuf ijoolleen asii oli guddachaa jirtan aadaa uummata kanaa kan hin beekne Oromoon kan beekamu hammachuudhaani, gurshuudhaani isa gochuudhaaf Oromiyaan hojii jijjiirame Itoophiyaa dhiisaatii biyyoota ollaa baay'ee gargaaruu danda'a. Miira kanaan waliin taanee hojjechuu akka dandeenyu nageenya keenya saffisiisaa ta'ee misoomaaf mijataa ta'ee baanee galuuf kan nu gargaaru akka ta'uuf as Sorgaatti hojii guddaatu hojjetamaa jira. Sorgaan bara dheeraan beektuun bareeda. Amma jalqabbiin kun Naqamteef duwwaa miti, Wallaggaaf duwwaa miti, Asoosaarraa, Gaambeellaarraa, Amboorraa, Jimmarraa, Beddelleerraa namoonni dhufanii boqochuu akka danda'aniif nageenyi magaalaa keenyaa akkuma kaleessaa agarreetti saffisiisaa ta'e akka deemuuf dargaggoon magaalaa Naqamtee maqaan taane uummata keenyaaf kennamee jiru kana. Maqaan taane uummanni Wallaggaatti beekamu jijjiirameetti kennamee jiru kana jijjiiruudhaaf waliin dhaabbachuun baay'ee murteessaadha. Abbootiin amantaa, jaarsoliin biyyaa siyaasa bu'aa hin qabneef ishee guyyaa har'aa ilaaluu keessaa baanee maqaan akkasii kun gaafa oolaa bulu maqaa dhugaataa waan deemuuf asitti dhaabatee kana booddee dubbiin keenya misooma, nageenya, waliin dhaabbachuu, tokkummaa ta'uu akka ta'uu danda'uuf walii keenya gaafa dubbannus manatti gaafa dubbannus ergaan taane dhalootatti dabarsuu akka hin dandeenyeef of eeggannaa gochuun barbaachisaadha. Kaleessam dhugaadhaayii Naqamtee bultanii dhugaadhaayii Naqamteen nagaadhaayii nuun jedhu. Kana caalaa cabuun jira. Nagaan Naqamtee keessa jiru, jaalalli Naqamtee keessa jiru, miirri obbolummaan Naqamtee keessa jiru Wallagga darbee Itoophiyaa guutuuf hin ga'u. Uummata naa dhufu naa nyaadhu jedhee dhaabbatee nama gurshu kanaan akka uummata nama cabsu nama dhiibuutti fakkeessanii dubbachuun sirrii waan hin taaneef hundaa ol namni Wallaggaaf quuqamu, namni Oromiyaaf quuqamu, quuqamni isaa ifuu mul'achuu kan qabu hojiidhaan waan ta'eef hojii haa jalqabnu, kanaaf innu haaraa jalqabnu, carraa baay'ee qabna, hojii baay'ee hojjechuu dandeenya. Isa gochuudhaan Wallagga Itoophiyaa guutuuf gahuu dandeessu, hammachuu dandeessu, barattoota beektota baay'ee of keessaa baasuu kan dandeessu gochuu akka dandeenyuuf waliin akka dhaabbannu amaanaa isin jechuun barbaada. Waggaa tokko booddeen deebi'ee waggaa kana keessatti jijjiiramni Wallagga guutuu keessatti mul'achaa jiru abdii guddaan toree jira. Garuu dhaamsi koo hoggantoota godinaa, aanaa, magaalaa
obbo Masfuu Malaakuu dabalatee kaniin gammadeef waan jalqabneef malee bakka nu malu sana waan geenyeef miti. Ganaadha hojiin, Naqamteen ganaadha, Wallaggi ganaadha. Jalqabbiin keenya hin gammachiisa, isaaf hin galateeffannaa, garuu immoo gammannee rafuu ta'e deebinee isa kaleessaa keessa waan galluuf hojiin kun itti fufuu qaba. Ji'a 3-4 booddee nan deebi'a. Gaafa hin deebi'u bakkan kaleessa waggoodhetti waggochuun barbaadu inni kaleessaa dhumate du'e jechuudha. Balbala haaraa, hojii haaraa, naannoo haaraa ilaaluu barbaanna. Kana gochuuf uummata keenya wajjin taane cimnee akka hojjennu namoonni aangoo irra jirtan carraa Waaqayyoo isinii kenna. Amantummaadhaan halkanii guyyaa hojjettanii hin dabartan taanaan boriftaan dhaloonni maqaa keessan Hayilee Fidaa, Baaroo Tumsaa, Guddinaa Tumsaa jedhee waamuu hin danda'u. Maqaan keessan dhalootaan waamamuu akka danda'uuf seenaa darbuu hin dandeenye, dagatamuu hin dandeenye hojjechuudhaaf halkanii guyyaa dhama'uun dirqama. Namni halkanii guyyaa dhama'u inni isin gargaara. Kanaaf dhaabbanne marra. Kanaaf ol gargaarree Wallaggaa jijjiirruu, Oromiyaa jijjiirruu, Itoophiyaa jijjiirruu, Itoophiyaan dhaabbachuu hin qabnu. Biyyoota ollaa gargaarru jijjiirruu. Hiyyummaa Afrikaa keessa jiru balleessuudhaaf nu caalaa abbummaan hojjechuudha kan danda'us kan irraa bareedus kan jiru natti hin fakkaatu waliin taane hojiitti bobbaanu gammachuu guddaa miira baay'ee miidhagaa ta'e guddaatiin gara Finfinneetti deebi'aa jirra. Kun sinqii nu ta'ee ji'oota muraasaaf akka nu gargaaruuf abdiin qaba. Kadhannaan keessan, jajjabinni keessan, tokkummaan keessan nurraa akka nafne amaanaa jechaa warra nurraa fagaatanii jiran. Hoo xiqqoo turanii Naqamtee keessa deemuun rakkatu waan ta'eef dubbiin jijjiiramaa waan jiruuf takka tokko deebi'an dhaamsa koon deebisa. Nagaatti ulfaadhaa galatooma.